Sheekha, salaamu alaikum. No, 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 no. Akkami Ramadaana irraa jajjaba? Ramadaana gaa wajjuma harkaa qabna, na biratti laafaa kuno, alhamdulillahi, Ramadaana kana jedhe. Rabbiin nan garsiifne kunoon. Ramadaanni laafa, wallahi dheebuu fi beela baanan sanis takkan agarreeni. Mee warra irraa fayyadamu nu haa godhu. Innetuma du'aa bulle kuno halkan dheeraa. Rabbi warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Rabbi itti bulle, aaminiin dhageenye teeta. No, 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 no. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Ahmadi. Aboo Ahmadi, eessatti kana uffatte? Yaa obboleessa, Ramadaan irraa jajjaba. Aboo dhabboora kana hundi nu caccabsee Ramadaanni. Dhiisi gaati Ramadaana kana, mee warra irraa fayyadamu nu haa godhu akkuma isin jettani. Edaa ibn Albaatiyaan kophaatiyyaan taa'ee Quraana qara'u jira. Kophaatiyyaan taa'ee Quraana qara'u jira. Akkanumattiin du'aa'ii nama kanaa godhaa osoo hin beekin. Aamiin. Aamiin jechaa bule. Edoo isin du'aa'ii bulee Rabbi na beeksisee akkasitti aamiin. Aamiin jedha. Aboo gartee du'aa'iin ta'e hin taane Rabbi isin haa qeebalu. Aboo akkanaadha, khayrumaaf dhufte moo akkami jedhaati? Nagaya maamiifi warri inni talaan banaan nagaya. Nagaya wallahi. Nagaya wallahi, sheekha. Sheekha, wayi si gaafadha jeetiin dhufe, sheekha. Maal rakkoo qaba jetteeti? Maal rakkoo qaba jetteeti ree Ahmadi? Maali wanni ati hayyamte? Silaa waan gaafachuu barbaadde gaafadhuun sodaatini. Gaafadhu. Waan gaafatteetuma gartee furmaata qabaa yoo taate, waan furmaanni na bira jiru taanaan siifin deebisaa, yoo furmaanni na bira hin jiraanne ni deemta. Hanga numaa bara. Dhugaa keetii sheekha. Sheekha, laal, ni beektaa sheekha. Waa san siin gaafadha jeetumaan dheengadallee suma fidaniin bee. Sheekha, maal lafa golgolaamaan gaafadhu waan feete, maal sodaatta? Waanumaan an deebisaa beeku taanaan na gaafadhu waan feete, maal sodaatta? Maa sheekha, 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 maal jaa, waan gaafachuun si qabde gaafadhu. Waan deebisaa qabu taanaan siif hin deebisa. Deebisaa hin qabne yoo taate ni deemta. Lameenuma kana, ilma kiyya, waan si rakkoo miti, gaafadhu waan barbaadde. Maa asi sheekha, sheekha, maal jechaa oolta? Waan gaafachuun si qabde gaafadhu, sodaatin. Sheekha, laal, akkasii miti, ni beektaa. Sheekha, sittiin hima jeetumaan, laal sheekha, akkasii miti, laal, waan rakkoo qabullee miti, garuu sheekha, sittiin hima jeetumaan ani. Sakuli maal loota? Kolkoloon waan gaafachuun si barbaachise gaafadhu. Maal sheekha, sheekha. No, Deemga, akkas taanaan waan hin beekne naanis deebiinis hin dhibiniiti. Abboomaa kee gaafadhu, deemta naamu na dhibdi. Maal irra deddeebi'aa oolu? Maal jechuu keeti? Waan gaafachuu barbaadde gaafadhu. Laa sheekha, laa sheekha, waan qaanfatanii jiraate waan akkanaan qaanfadhuniiti. Akka shari'aatti illee yoo laalte gaafadhu, barii kanama sirra beekuu jira. Ka sirra beekurraa bari, kan beeyne barsiisii jira. Laa sheekha, anumaa laal, anumaa jaartitti fayyadamu jiru azaanani. Eega azaanan boodaas waa bakka dhaabanillee hin geenye. Sheekha, hanga azaan irraa boonitti waa hin dhiifne, finneetuma dhaabne. No, no, no. Ahmadi, ati kana hayyee rakkoon qabuuti, yoo wallaalaan goote kaa wallaalaan daleetti takka azaannaan dhaabii jiraate, waa waan akkasitti rakkoo qabu miti. Yaa Ahmadi, maa akkasi nama barsiifta? No, no.